Akka ajaa'ibatti xarayinaani. Lafaan isa xarahinaa kana shabaxee kana inni maal osoo yaadu akka dawwale maallaqni kiishaa lallabeetu munarra dawwalaan beeku inni. Dhiifama. Nama keenya fakkaata. Ayyee. Eenyu siin jennu? Eenyu naan jedhu. Maqaa kee hin beektu jira maqaa keetu. Maqaa kee gaafachuu deemta. Eh. Namni irraa dura hajaa fi dura maqaa keessa barbaachisu maa akka dhamaa qorte isa hamaraa ta'e mifuu gaafa da'an kana kanan geenyu. Maqaa kee manatti hin dhiise. Manatti hin dhiisee maqaa kee mana dhiisee deemta. Way buskutaa fi aboolat. Kana maal iyyoon ture bilbiltuu isa gisee hunda. Galee kana gabbaanu. Waan irra muudii akkasiisan hin qabu. Geelee wayin siime akhbaara haaraa. Heelaa. Aay. Nagaami fayyaadha fayya akkam nagumaami. Nagaa wallaahi alhamdulillah. Nama guyyaarraa nama baay'amtaa guyyaarraa nama baay'amtaa bara gibbiin an dhaqin hin jirtu gaa'ee taatee jettu achitti argamtu. Meebii karatti na bira kutteen saa'o karumattuu na bira kutuun dhabdu bara. Eh? Ee dukkaana achi jala jiru mucaa qallaa gurraacha tokkotu gurguraa dukkaana san bira ni eegi. Qafiiratti na wal harkuu qabnaa jechuudha har'aan tana jechuudha. Okay hayyee hammaan dhufa huccuu akkam uffattee jirta? Huccuu gurraattii moo? Gurraattii jalaa gubbaa gurraattii jidduu diimtuu akkas. Hayyee hammaan dhufa hammaan dhufa hayyee. Geelee dhageeffa. Wayin siime akhbaara haaraa. Maal? Xiyyaa tokkotu diyaaspooraadha. Numa dawwal iyyanna galfatu deemaa Diyaaspooraa? Diyaaspooraa. Eessa? Eessaa gad dhufe? Way xiyyaan jiidhaadha. Harkaan deemu xiqqoo harka jabaataan saamee koyi akka maxxana lafaan taree naasa. Xiyyaan akka kafna godhaan siin jee dawwalee si argu malee si fadhee si mirraa maraadha naan ta'a. Dura biyya tamirraa dhufe. Mee qoyi daawwaloot goona biyyeen irraa dhufe. Saayiba kiyya kana bilbilaa qoyi boo gaara naa baay'amtee jirti. Itti naa dhiisi. Hello. Ayee kiyya akkam nagaami? Fayya akkam nagaa jirta? Eessa jirta gaa ganamaan si dhaamee ture. Halee baay'ilama waliin qaban inni beektaa miti tiyyaan irraan tana gaa tiyyaan singisan. Footoo idan na ergitee miti footoo bishaan fakkaatu kana na ergitee jirti. Amma ati dhagee xiyyaa kanarraa babbareechinaa siin jee Akka qabna. ajaa'ibatti xarayinaani. Lafaan isa xarahinaa kana shabaxee kana inni maal osoo yaadu akka dawwale maallaqni kiishaa lallabeetu munarra dawwalaan beeku inni. Kee gaa dubatti dhayina. Dubaati amma kawalaa garuu achi jirtuun isa. Ee isa fooqii qafiirra jiraatu isa yaame. Biyya gubbaa tanarraa gabbee namni akkami qafiira yaa qaanyii ta'e. No. Sanuu afaan guuttattee xayyatummaan ta'e. Amma bakka itti wal baratu jirti mi'ati. Dukkaana qafiira jalaamoo isiinis qafiiruma jette waa ajaa'iba walirra nu dhufte walirra nu ajaa'ibatti isiinis qafiiruma jala jette silaa hafteetiin jira. Meechi na egaa silaa isiin beekaa duraanuu girgidda laxxafamtee teessa gisee hundi achi dhaabbattee maastiqaa akka nama beela amata meeqaatti fi nyaata isiin beekaa neege qal'oo fi fuddoo qal'oo gabaabduutti dhaabbattee ide isiin beekaati. Ani moo ati bar yaaboo hogga kanaan jettu kun akkuma nama isii eeguu achi dhaabbatu jirtu na fakkaataa wan. Namni qabbanaa. Geelee ansi malee bakka takka akkaan hin deemne ni beektaame. Duba namni qabbanaa sa'a tanaan qafiira yaamtee buskutaa fi aboolat faa nu bituu deemtaa nuti. Way buskutaa fi aboolat sun sandee faan biyyaa beemtee kunni. Qabbanaadhaa lamma karaa paarkilaan kana faa magaalaa faa babaasnaa nu kaasiree. Hayaati nutuun misa daawwaloot itti goona. Nun qaybas. Maaliin kunaan sitti hima? Footoo dhufeen si garsiisa niin beekaan sirraa baatee naaf ishii yaa ni garta. Taate gaa warraan tana tiyyaa tanarra akka ajaa'ibaa tottolfadhee warraan tana ni gartaa miti warraan tana moo akkaan angoltuutu ni gartaa miti. Tiyyaa yoo akkuma footoo irraa sin jiraatte moo yoo kaartoonuma laxxafattee nama kaartoona guuratee deemu ta'uu baatte akka ajaa'iba tottolfadhee akkasin dhaqa. Amma gaa warraan tana yaa warraan tana taniyyoodhaa moo dubbatinati. Ee har'a guyyaa duraatii misa. Ta'ullee kan namni Irra ol baasna kamaaltu jira haala laallee. Fuunee deemna. Ee isuma sana dura laalleetti fuunee deemnaan irraa tolchine. Aboo ishee. Osoo xiyyatoo baasee gochaataa. Haayee beekaa. Oye, hin dubbattu maal? Haa muuzaan barbaachisa muuzaan ati hin gitu nyaadhu atummaan isheen qubime. Nyaadhu nyaadhu nyaadhu. Maali ni beeloo ta'e? Nyaadhu muuzaan muuzaa ta muuzaan ittiin jirtu ammaan ture. Maal maal yoo? Ta muuzaan ittiin jirtu ta muuzaa ittiin waan siin ga'u. Waan si gaafadha obboleessa kiyya maqaa keenya. Maqaan kee eenyu? Maqaa si waan si gaafachuu barbaada. Maal muuza nyaachuu malee dhageessu akka nama boqqolloo nyaatu muuza nyaatu si goosu jira. Waan si gaafadhu. Faayidaa isaa silaa beekte. Faayidaan hin beekaa ta fardiitis na jira dura na dhageeffadhu. Haya. Maqaan kee eenyu siin jira silaa. Dhiifama garuu beelotee jirta waan ta'eef. Dhiifama. Nama beelee fakkaataa. Ayyee. Eenyu siin jennu? Eenyu naan jedhu. Maqaa kee hin beektu jira maqaa keetu. Maqaa kiyya gaafachuu deemtaa? Namni irraa dura hajaa fi dura maqaa keessa barbaachisu maa akka dhamaa qorte isa hamaraa ta'e mifuu gaafa da'an kana kanan geenyu. Maqaa kiyya manatti hin dhiise. Manatti hin dhiisee maqaa kee mana dhiisee deemta. Yoo nama maqaa fi mana dhiisee deeme akkamitti si gaafadhaan. Waan na gaafachuu barbaadde na gaafadhu obboleessa kiyya. Waan nama gaafadhe biyyoota akka kaf na godhe yaawwa. Kaf jechuun qafiira naan jetti guyyaa kaanii miyyoo akka malee beekta jaaladha. Takka ayyaan hin garre footoo maleedha. Qafi guyyaa kaan qafiira naan jetti kaf ta'e jiru. Guyyaa kaan gibbii saree na goote ulaa namarra deemu saree ta'e. Ayyee. Gibbii bashoon na goote guyyuma tokkollee bashak nan goosifne takka ji. Gibbii kaartoonaati mee beesii walleenuu waa'uma kaartoon qaama keessa guutatee deemu fakkaata waan qaama fakkaatu gof footoo na argite waa akkasiiti. Gibbuma qafiiraa sana agarsiisi mee obboleessa. Muuza kana yoo taate anaa bashak si godhe si quubsa. Ati amma silaa miila kanaan qafiira deemtaa? Qafiiruma sanatti hin deema kaanii hin beeku lafa haaree hin beeku bara. Maali miilli kiyya maal ta'e? Barga maal miila kee maal taane? Duuba maal kophee Sii dhaqa achi sii dhaqa. ni dhaga'ee naaggeessa Dandeessee dheeytaa? ni dhaga'ee. Kiiloomeetira 2000 fi laal kiiloomeetira 2000 fi wayii dhiiftee dhufte qafiira. Fageenya moo? Aboo daqiiqaa 5 deemnaan jettu biyyoon. Moo maraatummaan kun miyyoo san jaalataasa? Waa ifa nama mayyuu fedha. Dhageenaa siima. Qafiirri biyyatti hafee gahi. Maali duuba biyyatti? Ammoo warri achii dhufe fooqii isaan qubatan takkaa jira as gadi. Maal jedhamte fooqii natti hime fooqii meeqa natti himte maqaan si lakkaa jiraami? Amma ayyee fooqii saree natti hime saruma san dhaqee bilbila itti hima. Fooqii saree moo? Ani biyya saree fooqii qabdu maaltti hin dhaqe takkaa asitti hin dhaqe. Hayi. Bar maal seete? Wooma jiru jira. Maaltu jira? Uummanni keenya gisee biyyaa dhufe milikeeta itti godhachuu ture dur. Ayyee. Wanna Amma salafaa akkanatti dibanii. Gabaabsinarraa. Yoon saree gibbii saree san dhaqe saree jira. Dur waan durii natti himi. Namni ganda kana hin jirre saruma qofaa jira. Bashooyyoo. Bashuma qofaa galasaniis. Duba isin ganda kana malee bakka biraa hin beektu kana baay'ilamaa oltuuf kana ganduma sareetti bashootti. Ani waan isin itti si beellu. Hayyee mana irraa gabaabsiti. Si maal jaboo kun. Amma irraa gabaabsiti muuza keessin quubsaa dardaaran si bita. Ona yaadachiifte yoo. Akkana laal muuzuma kana hosin yaadachiisaati. Muuza kana nyaachuutu. Nuwaasi hayyee. Nuwaasi. Oromoon bashoo keessaa yaa. Anuma agarsiisee siin jedhamu dubbiin guddisini anuma agarsiisii deemiti. Saree irraa yaa. Amma ban naa bilbilte laal amma laal daqiiqaa meeqa keessa naa bilbilte laal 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 laal. Si gartee nuwaasi maanta bakka ittiin bilbila. Nuwaasi. Amma jarjaraan qabaat dalagaan qabaat. Wama sanuu naa fi kafalaa nuwaasi hin jedhu obboleessa kee. Waan naa kafaltuu miti. Karaan kiyyee nasuma hangoo hojjetan hojjetan. Mooduraanuu kan hara deemu dhabee nan dhaabee isa haratti. Milikeeta naa siima. Milikeeta kamii? Mana muka tiriikaa dura jiru. Muka tiriikaatii dura jira. Tiriikaa godhate kan muka kunis muka tiriikaati kunis mana tiriikaati akkamitti adda beeka? Na dhagaye. Asiin akkan deemta dura. Kana karaa harka bitaachuu goortee deemtee ammas karaa harka mirgaa gaggoorte. Gisee karaa harka mirgaa gaggoorte asii. Muka tiriikaa guddaa dura jira. Karaa harka mirgaa eegas baal jira kana gaggoorte booda muka tiriikaa dura jira. Gibbii bashoo moo tasareeti moo qafiira baanta? Hunda achumatti argatta. Bar guyyarraa qafiiraa fi bashoo fi sareen naa baay'ilamti ammarraa qafiira naan jetti haftee barra mee nageessa tummaa waan hundaa si kafalaa nageessi obboleessa kiyya. Nuwaasi. Atuun agartaa deema. Nuwaasi boo waliin deemnaa gaa. Amma qaasii. Aarifa ta'e gaa. Waliin deemaa waan duraan gadiin deema amma waliin deebi'a. Okei akkam. Kiyyaa maraataadhaan an dubbatu jira moo namuma fi hamuuza malee hin beekne. Aboo. Muuza naa bitta amma. Esii bita waa hunda. Muuzuma taanaan. Garangaltu. Garangalu darsaadhaan si bita boo biyyi bata agarsiisnaan. Nuwaasi gaa bakka boo aarifa ta'e gaa nuwaasi boo. Muuzuma. Muuza boo sifiin bitaan siin jee agamatte. Iyyaa maal isa kun boo akkami. هيا James. اهلا وسهلا. Dhagaame. Maali gaa bro? Bilbila waan kaaftu si godhan laxxafamtee dhaabbatta ganama kanaan bilbila hojjetu. Gisee namni sirra dawwalees na waan deebi. An duraanuu siin beeka akkati laxxafamtee goda kana dhaabbattu waan ati eegduun walleenuu haalli waan an barbaadu kana dhaabbataa ta'e isaan saalle. Yoo asitti hin laxxafamne maal goona tuba sun dalagaa ta'e nagaa. Ati maal yeroo hunda bakkuma dhaabbattaa bakka kana maaliif si fidees? Dalagaa uume haa bakka. Yoo dalagaa uumte maal kan namni dhaabbatu nu barbaada. Har'a waan ajaa'ibaatiin kasii dhufeeti ilaal natti hedduu wacini. Nin beekaan ija akka utaaltuu. Utaalcha osoo hin tahin bar. Waan ajaa'ibaan kasii fide nin beeka qofa naan hin jin garuu ati. Ati beekta siin beeka. Mee nu barsiise maali maal beekna si azoo ni Waan ajaa'ibaatiin si fide. Mee fidi dura laaluu qabna. Mee Ni beektaa tana. Ni beektaa mitan. Amma maal biddeen akka bareedu. Har'a tun gaa bilbiltee bakka meeqa kaf na goote. Tala takka kafiiraan jira jetti beektaa. Tala takka gibbii sareetiin jira jetti kaf na goote jirti. Gibbii sareeti. Afaan lafarra deemta. Lakki gibbii sareetiin man beeku gaaniiti san maal beeku feete. Egaa yoo ni wal bare maal qaba? Wal baruu jechuun gaa tanan gaarraan tana sitti fide saayiba kiyya mookam. Nin beekaa wajjin jechuun afaan natti hin banin kaa yoo waan dhiyaate waan biraati. Calji achi deemi dhaabbadhu amma hin dhufti yoo dhufuun ooltuu dukkaana kana. Oh wallahi billahi barati. Awan taane wallahi. Ati beektaa ganamurraa holkaa kee qabattee as dhaabbatta isin beekaa waan ati dhaabbattuuf abaar Keenuma keessa. akkanaatiin eegaame. Ammattiin bilbilaa qoy ammattiin bilbilaa. Bilbilii kaa ijuma keessa illee. Footoo na ergitee jirti takkaa isii harkee hin beeku garuu. Aboo bilbilii maa ni dawwalaa dawwalii kaa. Footoo na ergitee jirti amma har'aan tana qaamaan arguun qaba ganda meeqatti naa baay'ilamte sanboota ganda see illee hin beeku beektaa. Maali asoolee akkanaa akka baaraa dheeratu. Dawwali. Nin bilbilaan adii siree ati akkanuma beekuu maa godhatta gisee hunda. Ati beektaa duraanuu faanuti jedhee deemta isin beekaa miti hattu. Kaastee nutti. Hello. Qaffii kaf jee as dhufee qafiira jettee kaf jee as dhufee mee eessa bakka ati dhufuudhaaf guyyaarra naa baay'ilamaa oolte. Dukkaana qafiira jalaa. Hoggan achi dhufe sin argu. Gibbii saree jettaa saree sin argu eessi jette. Ayyee hotte ayyee ammaan tan. Laala gaa. Gisee dhufte gaa. Sin caala asirratti si beeka laala. Ijuma keessa qofa laala. Laala. Maali duba yoo Ati na jala deemtaa dadhabaa. Sin jee hin laalaa sin jee. Nin beeka. Ayi. Si xiyya dhuftee gaa kunoo xiyyaa laala. Dhuftee tapheen xiyya. Ana na beeyti yoo laati waan ija bakkeetti. Moodeen maal na beeyti isin beektuti. Yes. Laal gammadu achi deem boo ana beeyti ni jeen gaa xiyya ati maal afaan bantee qabdi. Ana beeyti na. Xiyya. Maali rakkoo jira? Rakkoo jira? Rakkoo bilbilti asin naan bilbiltee naan baay'ee Baddaa dhaabbatame. Na yaamte siimti. Sibira an deemu laa. Laal. Awwaati deemee Boona laachi. Maal ta'e isaa? Narraa. Sin beeytu laal gaa sin beeytu ana beeyti mijoon na beeyti. Si fuula balleesse. Ana beeyti mijoon. Si fuula balleessire. Aboo amma nu. Na beeytaami. Gaafadhuun gaafadhu. Eenyu isaanii? Dalagaa wayina gaa bitachuu dhufte. Isin lachuutu hin beeku. Abbaa dukkaanaa gaafadhu eenyu jaalatti eenyu jaalatti. Gaafadhu likitti. Isaan lachuutu hin beeku. Isaan lameen hin beektu. Sakalee siin keessan gartee isii dhaabar. Isin beeku. Isin lameen hunda hojii jirti mira. No na beekti. Na beekta. Na beekta waati. Ati nu laali yaa. Abbaa siin bitattee deemtanii gartaa Kottu asii dubbatu gaa. Na kottee na qabinan. Kottu dhaabbatu. Ayyee dhaabbatu dhaabbatu. Kotti irraa kaasee gara keessa ilaali. Laal sirrii dhuga baanta kophee ni deemuu laal kophee ni deemuu laal kophee ni deemuu kophee deemuu laal qaamachaa. Beektu fakkaata. Siyaasatti fakkaata. Laal kophee tiyyaa laal laal kophee tiyyaa. Laakiin sumaatti sirraa deeman. Isaa ittiin na kadde laal. Laal isa jaarsa guddaa argee kana akkam godha. Ayyee waltumaa kamuu ati hin fudhata. Ayyee maal gootanii garta ana footoo kana ati naasiin na ergaa sin na yaamtee ani. Laal tana kaan gibbii saree naan jetta gibbii qafiiraa naan jetta kaaf na goote ana kam haa ta'u. Ati maali ijannaa galfatu deemu? Ijannaa galfatte footoon tun siitii miti. Na laal taayyee. Ati karkara sin jaani firaan dhiistu. Firaan dhiistu maal jettee taate? Uga bitattee deemte wal garta bitattee gidee deemte. Dalala dira kan. Uga bitattee deemte. Yoo silaa firaan dhiiste irra si wayya. Ayyee qoy. Ilaali mee dura jala irraa gahu gubbaa. Mee isuma gaafa. Ilaalee yeroo footoo teetu ilaaleetiin jira. Ilaaltee? Footoo teetu sirriitti ilaale footoo teetu sirriitti ilaale. Agarsiiste san. Tanaan Sirriitti ilaale waan na maal goote saa. tan agarsiiste san. Akka nama wanti tole kaartoona godhan laxafee fakkaata. Ni maal nama itti argiti. Ayyee. Kottu isa gaafa. Annaaf hin taane. Anaami ana moosisa. Ana moosisa. Ani isin lameenuu isin. Ana nan gar kafalee ana sin hin jenne. Kalee naan jettee isin hin beeku isin hin. Ati akka sanii ana moosisa kaasi baay'lamteef. An garee fuusaa Ani si beellama isinii beellama keessan ani isin hin beeku. Footoo isii qaba footoo isii naa ergite. Aboo an garee fuusaa as dhaabbatu. Maa naa ergita footoo. Isumaa jeetii bara. Dhimma keessan isinii beeku. Aboo komisii nuti ta'e hojjetu. Aboo hanganaa dukkaanuma kee kanaa ol dhufaa. Dhaabbadhu dhaabbadhu qamacha maal kottaa miti deembo kaartoon jinni goda laxafa kottaa miti qamacha. Ati hattu deem deem qaban deem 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 si barka hatticha. Isin Ayya.